godina walloo aanaa marsaa bakka yajjuu soddomaa jamtutti loltoonni wayyaanee dhukaasa bananii lubbuu lammiilee nagaa sadii galaafatan. Ajjechaa jumlaa naannoo Amaaraa magaalaa Waldiyaa keessatti raawwateen wal qabate mormiin ummataa magaalaa Qobboo keessatti akka dho'ee gabaafamee jira. Magaalaa guddoo Afgaanistaan Kaabul keessatti dho'iinsi boombii dhaqqabee lubbuu lammiilee nagaa 40 galaafate kanneen biroo 140 madeesse. Harka fuunni daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetiwoorkii oduu ammaaf qabaddee dhihaadden isinitti himan Badiriyuusufi. Godina walloo aanaa marsaa bakka yajjuu soddomaa jamtutti loltoonni wayyaanee dhukaasa bananii lubbuu lammiilee nagaa sadii galaafatan. Jiraattonni naannichaa balaan kun irra gahee gochaa suukanneessaa naannoo Amaaraa magaalaa Waldiyaa keessatti humnoota mootummaatiin raawwatamee mormuuf wayita walitti qabamanii jiamee jira. Usmaan Baayyuu dabalata qaba. Gocha suukkanneessaa magaalaa Waldiyaatti hordoftoota amantaa kiristaanaa ayyaana cuuphaa kabajachaa turan irratti loltoota wayyaaniitiin hawaasa nagaa irratti raawwatame mormuun walloo aanaa marsaa bakka ijjuu soddomaa jedhamutti jiraattonni hiriira bahuudhaan mormii dhageessaa akka turan maddeen keenya achirraa Oromiyaa miidiyaa neetiwoorkiitti himaniiru. Loltoota mootummaa wayyaaniitiin duguuggaan sanyii itti fufuun Waldiyaa irraa Qobbootti darbuun lubbuu namoota nagaa gara jabeenyaan gaaga'aa kan jiran loltoonni agaazii gochi diinummaa isaan raawwachaa jiran kun mormii jabaadha. Qabsiisaatiin jira. Akka gabaasni achirraa nu dhaqqabee mul'isutti hiriira mormii aanaa marsaa kan addaan bittinneessuuf jecha loltoonni wayyaanee dhukaasa uummata nagaa irratti bananiin jiraattota yajjuu soddomaa kanneen ta'an keessaa namoonni sadii rasaasaan rukutamuun lubbuun isaanii akka darbite gabaafameera. Ajjechaan kun kan raawwatame guyyaa har'aa ganama akka ta'e maddi keenya kun ibsuun namoonni biroo kanneen ammaaf lakkoofsi isaanii hin beekamne madaanii akka jiranis eereera. Marsaa jedhama raajirri masalaa kanaadha mootummaa fi uummata kun jirutti bu'uudha. Faayidaa kanaa uummata Oromoo naannoo kan jirutti naannoo kan ture warra. Ajjechaa kanaan booda mormiin hawaasaa daraanuu Finfinnee itti fufuudhaan loltoonni agaazii konkolaattota hedduun garasitti fe'amanii hawaasa tasgabbii dhoguudhaan goolaatiin akka jiranillee maddi keenya kun itti dabaluun ibseera. Bifuma walfakkaatuun godina Harargee Bahaanaa Fadisitti guyyaa dheengaddaa humnoonni addaa naannoo Somaalee jiraattota irratti dhukaasa banuun miidhaa akka dhaqqabsiisan gabaafamee jira. Duula kana hordofuun waraanni ittisa wayyaanee naannicha maddeeffatee jirus bobbaafamee jiraattota goolaa akka jirutu gabaafamee jira. Abduu Salaam Hasan waan qindeessa qaba. Waraanni humna addaa naannoo Somaalee nageenya hawaasaa gooluu hojii isaa godhachuun ammas cimsee tufeera. Godina Harargee Bahaa Aanaa Fadisitti poolisootni humna addaa naannoo Somaalee guyyaa dheengaddaa weeraa hawaasa nagaa irratti banuun dhaga'ame. Akka jiraataan aanicha Oromiyaa Miidiyaa Neetiwoorkiif himetti guyyaa dheengaddaa amma 25,2018 gara galgalaa humni weerartootaa daangaa Oromiyaa cabsuun Aanaa Fadis naannoo Bobbaasaa gaara irra jedhamutti weerara bananiin namni Oromoo tokko madaa'eera. Humni weerartootaa kun nageenya hawaasaa goluu irraa boqochuu dhabuu eeruun yeroo ammaas aanichatti tasgabbiin kan hin jirre ta'uun ibsameera. Dheengaddaa dura guyyaa tokko dhufanii walii uummata walitti haasanii turan dheengadda hiisaasanii turan ganama tokko akkana nama keenyaa hodhamanii jiran. Akka jiraataan aanichaa nuti dubbifne kun jedhutti weerara guyyaa dheengaddaa hawaasa nagaa irratti baname hordofuun waraanni raayyaa ittisaa wayyaanee aanaa Fadis dhuunfachuun hawaasa tasgabbii dhoggaa jira. Waraanni wayyaanee meeshaalee gurguddaa hidhachuun magaalaa aanichaa keessa olii fi gadi socho'aa jiraachuu fi gala hawaasa dhoogguu waliin wal qabate uummatni gadi ba'ee hojii hawaasummaa fi dinagdee irratti bobba'uufis hedduu rakkataa akka jiran himameera. Aanaa keessatti namoonni taa'aa jiru. Aanaan nageen tasgabbaa'ee taa'aa jiru keessatti nageen dhufee aanaan hoggantii aanaan maallaqa akka dhufee iddoo namni akka dhufee dhufee taa'ee magaalaa keessa deema. Keeshaa gurguddaa aanaa baadhatee magaalaa keessa deema. Kana hojii deema. Waan baay'ee nama dhufee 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 Angeen kaasee akka keessa gahee jiru. Dangaa isa dhiibee jiru akka keessa jiru. Waraanni meeshaa waraanaa gurguddaa dhaabbatanii jiru. Nama deemsaa jiru. Waraanni wayyaanee rakkoo daangaa irratti uumame furuuf yoo barbaadame bakka rakkoon eettee uumame deemu osoo qabu. Magaalaa aanichaa baakkoo keessa socho'uu fi nageenya hawaasaa gooluun poolisoota humna addaa waliin wal mari'atanii waan socho'an fakkaata jedhan. Waraanni wayyaanee qaama shira daangaa ta'uu kanarraa hin dhaabbatu taanaan rakkoo mudatu hammaata ta'uun irra deddeebiin ibsamaa jira. Weerarri poolisoota addaa naannoo Somaalee bifa haaraan dhiyeenya kanaa irra deddeebi'uun daangaa Oromiyaatti gaggeeffamaa jira. Godina Qeellam Wallaggaa Aanaa Jimmaa Horroo keessatti maqaa foollee jedhuun shiraa miseensota OPDO qofa ijaaruu adeemsifamaa akka jiru himame. Qaamonni adeemsa shiraa kana geggeessaa jiran tokkummaa uummata Oromoo Wayitaammaa argamee booressa waan jiraniif daddaffiin akka dhaabbatan jechuun qeeruun naannichaa akeekkachiisa jira.
Abdul Salam Hassan waan qindeessa qaba. Godinoota tokko tokkotti kaabinootni aanaalee adeemsa baratameen ala socho'anii dargaggoota ijaaruun humna qeeroo dadhabsiisuuf socho'aa akka jiran maddeen gabaasan. Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horrootti kaabinootni tokko tokko ilaalchoo piidiyoo moofaa kaleessaatiin xaxamanii jiran baadiyyaa keessa deemuun maqaa foollee ijaarra jedhuun dargaggoota quuqama hawaasaa hin qabne ijaaraa akka jirantu dhagayame. Akka jiraataan aanaa jedhutti kaabinootni adeemsa haaromsaan ala socho'anii fi adeemsa moofaa keessaa hin bahin aanicha keessa iddoo tokko tokkotti socho'uun dargaggoota walitti qabanii waajjira aadaa fi turizimii irraa dhufne jechuun foollee ilaalcha isaanii baatu kan isaaniif harka rukutu ijaaruu yaalaa jiru. Kaabinootni kunneen waajjira dhaabaa dabalatee waajjiroota adda addaa irraa gara baadiyyaatti imaluun beekamtii abbootii gadaa malee foollee ijaaraa jiraachuun beekameera. Akka yaadaa jiraataa aanaa Jimmaa Horrootti kaabinoota ganda keessa naanna'uun adeemsa foolleen ittiin filamuun ala foollee filla jechuun socho'aa jiran gandoota adda addaa aanichaa keessatti qeerroon isin hin beeknu deemaa jechuun ofirraa ari'aa jiru. Akka adeemsa caasaa sirna gadaatti foolleen adeemsa mataa isaa kan ittiin ijaaramuu fi ittiin hoogganama qabaachuu ibsuun beekamtii fi qoodaa fudhannaa abbootii gadaatiin ala kaabineen ulaagaa kamiinuu foollee filuu kan hin dandeenye ta'uu kan ibsan qeerroon kaabinootni ergama akkasii baatanii deeman gocha kanarraa dhaabbachuu akka qabaatan akeekkachiisaniiru. Ijaarsi ijaaramu hundi karaa qabsoo Oromoo fi sochii qeerroo tumsuun ijaaramuu qaba kan jedhan qeerroon Jimmaa Horroom baadiyyaa fi bakka kamittiyyuu namoota akeekkachiisa kana irra dabranii hojii akkasii hojjetan kamiin irratu tarkaanfii kan irratti fudhatamu ta'uu beeksisaniiru. Godina Harargee Bahaa Aanaa Baabbiletti lafti beenyaa tokko malee maqaa investimentiin qonnaan bultoota irraa fudhatamtee jirtu yeroo dheeraaf lafa jirti jechuun jiraattonni komatanii jiru. Usmaan Abdulatiif gabaasa kan akkatti aanutti dhiheessa. Naannoo Oromiyaatti qabeenya saamtonni hoggansa aantummaa uummataa hin qabne waliin tahuun lafa maqaa investimentiitiin humnaan fuudhanii dhimma dhuunfaa isaaniitiif oolchan bulchiinsi amma hanga tokkoof itti dammaqee jiraachuu jiraattonni dubbatan. Bu'aa sochii qeerootiin jijjiiramnii naannichatti mul'ataa jiru fooyya'aadha. Hawaasni haqasaa falmatee komii qabu sodaa malee ibsatee caasaa saamtota wayyaanee dadhabsiisu irratti argama. Guddina Hargee Bahaa Aanaa Baabbilee ganda Tuulaa Jaamutti lafti maqaa investimentiitiin beenyaa tokko malee qonnaan bultoota 60 irraa kaasuun baroota jaha dura fudhatamtee komii hawaasaa cimaa hordofsiisaa jirti. Lafti baraatuun tuula gaafaanitti kan argamtu wayita taatu qotanii irraa nyaachuufis ta'ee beeladaara tiifatuun irraa fayyadamaa turuu qonnaan bultoonni addeessan. Laftillee lafti gaafa dura fudhamte lafa bishaanitti aantu lafa qotee bulaan bishaan qaqqotatee baasee oofachuu danda'u jechuudha. Silaa nama if jijjiiree uummataa jijjiirute uummanni kunis rakkoo keessa seenu jechuudha. Nama miti isa fudhachee hojjechuudhaaf hin dandeenyetu bakka san dhufee hawaasa irra nurra miidhaaf jechuudha. Waalamchuu dhabnee lafa dhabnee isarraa fayyadamuu dadhabnee jechuudha. Keessattuu irraa fuulaniif kun lafa gaala gartee naggaatiidha keessa dheedha. Keessattuu yoon ifi kan naggaatee gaalaa ta'es mootummaan bakka san gadi fageenyaan laalee lafa sun. Amma akka furmaatatti kan nuun barbaada. Lafti tun qonnaan bultoota abbaa warraajaatiin oliif madda galii turte. Ta'us garuu isiniif misoomsina jechuun saamtotaan dirqamaan akka irraa fudhatamte dubbatan. Qonnaan bultoonni ganda Tuulaatti argaman dhimma lafa isaanii kana qaama dhimmi ilaallatu maratti iyyatanis furmaanni isaaniif laatame tokkolleen akka hin jirre himan. Hammuus jira hin ulaas. Jimaas waan jiraa achi galaas. Yoo mootummaan kan nyaata nama dalagee guddatu yoo fedhe. Laalee qotee bulaa harka yaalii keessa jechuudha. Lafa nurraa fuudhamtee abbaa qabeenyaa deeguu kanamtu kana deebinee lafa duraan gartee namni tokko qabu san deebinee gaa kana leenu kana obboleenyoo keenya irraa addaan irra jechuudha. Saniifuu eega fuudhamtee hojiirra oolaa jirti. Kanurraa fuudhaniif kunoo dalagachaa jira dalagaa jira. Qaamni mootummaa bu'uura heeraa jiru cabsuun lafa saamtota kanneeniif raabse bu'aa isaan irraa argamsiisan hanqinaa fi cimina jiru deebi'ee to'atu dhabuun kan isaan dallansiise ta'uu jiraattonni ibsan. Bulchiinsi Godina Hargee Bahaa ammaa dhimma kana hordofuun lafa tana saamtota kanneen harkaa fuudhee dargaggoota hojii dhabeeyyii akkasuma lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya irraa buqqaafaman irra qubsiisuuf hojjechaa akka jiru dubbata. Ajjechaa jumlaa naannoo Amaaraa magaalaa Waldiyaa keessatti raawwateen wal qabatee mormiin uummataa cimaan magaalaa Qobboo keessatti itti fufee jira. Mormii uummataa kana ukkaamsuuf jecha humnoonni mootummaa Wayyaanee Agaazii jedhamuu ajjechaa jumlaa lammiilee nagarratti raawwataniin cinatti duula hidhaa bal'aa geggeessaa akka jiran gabaafame jira. Duulli kunis dargaggoota irratti kan xiyyeeffatee jedhamee jira. Gabaasni kun akkatti aanutti dhiyaata.
ajjecha so khanne sananno amara magala waldiya fe satte ummata nagara tirawatamen wal qabate wallo magala ko bo fe satte smormin gegge famajra mormi cima guyottan afran dabran kana ajemse famajrunis hanga matte lubbun namota torba umnota motummatin akkaje famangaba famejra arrafi kale sammo dulli hidaballan dargaggo tarati fulle fate humnota gazi jamun ajemse fama akkajro de sechrar ganne fagoda mormi fi okora guyottani fa ajemse famajru khanan ammo kabenyi dum fafi motumma manchani jiru akkajrato ne janitte humni agazi harki sani digan falame bayinan nanne chamadde fatane jiru gafile haka ummanni geggeessaa jiru afaan qawweetin ukkaamsuuf jecha tarkaanfiile akka ajjechaa fi hidhaa geggeessu irratti argamu keessattuu dargaggoota mana isaanirra naanna'uun maatii harka darbanii hidhatti galchaa akka jirantu gabaafame mormii hammaachaa dhufe kanaaf sababa kan ta'e ajjechaa rifaasisaa torbee dabre keessa magaalaa waldiyaatti hordoftoota amantii kiristaanaa taabota galchaa turan irratti raawwatameen tarkaanfii humnoonni mootummaa fudhatan saniin daa'imni ganna sagalee Yoosef Isheetu kanneen ajjeefaman keessatti argama. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Gadduu Andargaachoo maddi rakkoo kanaa komiilee fi gaaffilee ummataa walitti qabamanii yeroo dheeraaf deebisaa dhabanii erga jiran booda kanaafis paartii isaanii komatan maatii firoottan jalaa dhumataniifis gadda isaanii labsan obbo Gadduu Andargaachoo gama biraatiin humnoonni mootummaa ajjeechaa suukanneessaa magaalota waldiyaa fi qobboo keessatti raawwatan hanga ammatti seerattiin dhihaanne jechuun kallattiilee adda addaatiin qeeqni ummataa dhihaataa jira. Mormitoonni Suuriyaa marii araaraa Raashiyaan dhiyeessite fudhatama dhabsiisan. Raashiyaan mootummaa Bashaar al-Asadii fi finciltoota walitti fiduuf torbaan dhufu baan lamattus mormitoonni Suuriyaa garuu marii araaraa Raashiyaan magaalaa Sochi keessatti qopheessuuf jirtu kanarraa qooda kan hin fudhanne ta'uu beeksisanii jiru.